harka mo na dawat to tap dagi foto ta kenya kun media kesan boku multimedia boku multimedia kesum masa lama fa biya kesa harra artisti toko isidif kaba saganta guya harra aku me beka mu kabate kan sini fiya tu jeran alti kesan kun atalen kesan hapta mu lamut kanen saganta kenya fara tatan youtube channel ik anke show subscribe pigoda kesum mang anke show guya harra artist Shakira Samit Salia Sami Salia Sami Garawal Tajit Artist Salia Sami Gadimba Wete Yosin Rakaro Kutam Mali Sifia Bruno Bude Ugum Sif Beni Nakuli Atimona Yadukule Nagara Ganufte Nur Faya Tole Salia Sami ke summa kanke show yerojal kaballe miti sagantabi ye ke satti yel kabake ti kananduras kanke show ratti wogga jamo wogga tur badra nu yatte turte harra yero gababdu giddu afira si gona simatte si targamu ke bayen sigalate fadda bagana ganufte galato cheers bagana ge andufte studio ke nyakana kamitilalte bay e bareda da eh heddu ballada wan baye to jotamu danda hayye Alisa aka argen ture online irati alati mo gun dufe argu wan baye ti dalagu dandesa jabadu ayye baye ngamade thank you wan akasin qabnu ture ba jal qawreda dufte tu ine bisini kesuma du mata ta sit argamte ya garu ga himbanne male cufne wan te fi namonne ste riyonni ke nya brasi wararati inargamne manichi bana me du majira gara fuula duraattis dhufanii irratti argamuu danda'u mee yeroo kanaadaa jirrusi istiidiyoo keenyatti dhufte kuma kana waliin dubbannee turre ammammoo biyya keessa dhufne waliin dubbachaa jirra jijjiirama guddaadha kuniyyuu wal beekumsi keenya kun aniifati hammam ta'a ture torontoodhaan miti yaadatta ani 1995 deeme asirra akka faranjitti jechuu gaafni anaafti wal argine I think 2001 already akuma biyya sana dhaqee baatii sadi afuree okay waggaa meeqa waggaa jaha akkasii dura jira jechuudha gaafa sirraa wal argine afro festi bakka garaagaraatti wajjin daleyne story hedduu qabna gaa history baay'ee qabna seenaa waggaa 21 moo 22 almost 22 ta'uuf adeema baatii muraasa booda ogadi demi la mata kus yerot wala gara sul july ture february 17 ndeme asra ama february jirami anilen ga february khana khaysan dalade ga february khaysan biyarabe gafan dura sitibu february khaysan february kisadebe february ni sifo anguda gaba guyan sunus guya valentine day is you know february kis kanafi wamba et wolti dada ne yata dane mogu yajel qabasi yarge Afro festival biye sana dake bahati afro boda artist kamari wajin si iwal tajirati skita kana uke raka sunarke nani julle wali shubis no ati gare shubis tota kenya ke semeti of dandese no fundura storte wante mutanno sas baye te kabda nuti hamma ke dandetin kam duran dake ga wal tajirati ya si argin talli kuma kambare dinye den jolle jolle dan andeti gudda kabena hada mana kamari nan jirana musa garu addaani adeemani jiru malee haala mana saatina jeeni ati lecturer stage irra erga gadi buute boodde sirritti wal barre bilbila wal jijjiirre hiriyummaan keenya baay'ee itti fufu wal argaa ture san booda innaani waggaa isa taanutti sammas haaluma sanaan afro festival irratti hirmaanne otoo gama sanatti hin deemin garuu guyyaa dhuma jalqaba walagarre sanatu kooteejii bakka jedhamu mana sirbaa dhaqen kooteejii kana dhaqee jireenya kootti sirba sirbeen beeku maayikii fudhadde yeroo jalqabaaf an guyyaa sana sirbe isayyuu aarii tokko ture aarii sana amman dubbadde guyyaa biraa dubbanna gurbaan achii muuziqaa taphatu bakkeetti na waame sirbii kottuutiin wajjin shaakalinaan jennaan ana miti ilaali yeroo dhuma sanan si bare hiriyaa kiyya cimtuu tokko jira sirbuudhaaf fedha guddaa qabdi seenaa sirbitu kiiboordistiin jedha bilbila keetti kennee sittillee dhufee hime Atin turre torban lama booda gaafa mana sana dhufu artistii guddaadhaa waltajjii irraa sirbistaa carraa naa kennutti yoo kaate achirraati kan eegalle muuziqaa. Dhugaa osoo atin dhufin dura sirba hedduu yaalaa ture gaafan achi dhaqu
hawiso na dura turtejjara jolleen na dura jechuudha hogguun andaqo namniin turre khaysaafu dubrin jiru yeroo andaqo sani heddu qaali turre sandura abbaa khiyefaadha wari waltajji abbaa khiyya wallisaadha ni beeta at the same time waan sirba siyaasa sirba qabso hojjata kaasiti tokkos baase elektra muuziqaa beet osoo nanu biyyaan bihin gurguree ture saalaa galmoo rabbi rahmataa godhuuf isa tu arrangementii dalageefi so waltajjii isaan faat dalaga suudii karaa biyya somaaliitiin xaaliyaaniin maal hunda deemanii akkuma jette qamarfaa wajjin i think 1989 kaa kaalgarii maali toronto galan isaan yeroo nan dhaqu gaasitti gaafa ijoollummaa waan akkasii baay'een jaaladha beeta hogguun dhaqu ijoollee yuuziin koominitii keessa jirtu namni afaan hin beekanii aadaa dilas hin beekanii ani gaa nama amma asii dhaqe isin haa barsiistu jedhame ani garbiifaa jira koominitii dhaqeetiin aadaa kutaa 11 san bira dabree ta biraallee hin beekan hedduun tiiviifaa hordofaa uummaantii yoo hawwisoo turte duru waan ta'eef barsiisee osoo hojjechuu jirru hawwisoon jalqabaa torontootti uumamte taanu teenya immoo jalqaba ta diddiimu eegaltee baasatti nu guuraniiti misoottaa nu geessu maal nu godhu garsiisna so waltajjii afroofeest irrattis ani isteeja irratti ni wallisa kaaseetiin qabu yeroo sanitti umriinis gaa oowwituudha shubbisaan jaaladha ijoollee jaaree hawwisoo teenya ture isin gurupii biraa turtanii. Achirratti perform godhaa turre adeeroo alibirraanis kisee hojjetu maal hundi isaanumaan gaha. Hacuuccaan yeroo sana xiqqoo sirra ture waltajjii siif hin kennamu ture shubbisuudhaafi otoo hin taane wallisuudhaafi shubbisuu dirqama namni amma kee danda'u waan hin jirreefi tokkoffaa dhumarra jirta. Achirraan egaa anis fedha muuziqaan qaban ture atis fedha muuziqaan qabde turte ayyee akka obbolummaatti walitti sinne. Aguma sadarkaa namni biraan iyyuu waan biraan nuun jedhani shakkanirra gara maatii kootti iyyuu dhufee waan biraa jechaa ama turan isheenis haati warraan koos ergasii gartee si wajjin iyyuu hiriyaa walitti sixxu jalqabdanii oromummaa kanatu walitti nu fide isheen iddoo biraarraa fide annan iddoo biraarraa fide akkaataan guddisa keetii fedhiin artii nu keessa jiraachuun keenya kuni waggaa hedduudhaaf waliin deemne booddana kanammoo gara biyyaatti erga galtee xiqqoosee addaan babaane. Isin gingilchaan ture fakkaata. Baay'ee gana ga'aan dhuftee amma gaa anaas gingilchaa kee dabree amma ilaallame. Yeroo sana siidillee badaa siin xonna yeroo gingilchu maaliifan si xiquun barbaanne beektaa gaa har'a hiciti isaan sitti himan. Yeroo tiim lammaan faa dhufanii Dr. Abiyyiin faa kun gara aangootti dhufanii baay'een deeggaraa turan. Atillee akkatti deeggartuuf nu dura jalqabee akkatti deeggartuuf waan baay'ee godhaan ture footooshoppii godhee ammoo Dr. Abiy maal jedhu hojjechaan ture baay'ee sittaasa'an ture deeggaramuu qabu jedhee amma gaa ofii kooti akka jedhee an dudduubatti deebi'ee gaafa ture dhuftechi keessa galtu maal jedhee inni si qeequu danda'aare kanaafan waan waliin dabarsines waan baay'ee waan jiruufi harka sirra qabaan ture. Mee gaaffin kiyya jalqabaa seen tokko yeroo biyya alaa turte kana sirboota babbareedaa baay'ee hojjetta sirboota aadaa sirba aadaa duwwaas immoo miti dookumentaroota baay'ee uummata walloo raayyaa akkasumas gara mata kalfaa deemtee hojii gurguddaa hojjechaa turte erga gara biyyaatti galtee garuu hin dhiiste maan rakkoomsa. Hojjechaan ture lakki numan arkini malee ammas. Waan ni duraan hojjettuu fi amma garaagarummaa qabaata yeroonis murteessaadha bakki daddeemtee hojjettus murteessaadha wannummaan wallistullee murteessaa waan ta'eef jecha na qofa osoo hin taane wallisaan hedduun yeroo itti xiqqasho maalif yeroon akkasitti hojjechaa turre san qabsoon hedduu finiintu turte sirbi yeroo hunda hojjetama eegaan galee garuu yoo xiqqaate bar sirba saddeeffaa hojjadde'an. Akka duraa sanatti mul'atu garuu artistoota baay'ee tokkee waan namni bareetu waan biraa ture so amma fakkeenyaaf sirboota amma sabaaf sablammoota sirba noormaala ta'e kanuma addunyaafu walqixaane jira miti maaliif wal jibbina kajoo ilmi namaa waan jedhu waan akkasiifaa sirba aadaa walloollee dalagee ittiin jira sirboota biraa shaggooyyee biraa sirba.
يوتي كاتي سيرغو سديتي اول دلاغي اتوماتون ارغيني مالي اوكي باجي نغر اتي يرون قبدو غا يرو سانغينغلچو مقفا وجلا وان جتو فانغدوفتوتي اب اسمان لي اوتو غما سغنتا كين بل انا تنسينيني ساليا سامي تي مغانك ايغا نموني باجين مو نوتي ترونتو ورجرو مقا باغيتي كبرات بينا اي ثينك سوم مقا اكا كيوكي تفكاتا كوما كنغوتي كان شانكيفين شيكي داسي ارتستي داسي قبسا داسي غلطه غداتو اساف ملا سيقاري سيغوديسي اسين سيغوساتي بيرسونالي لي وانم بيكو فنجرن وغاخيت يما فكاني افخرا هررغتي مقا لملم عبد العزيز عبد الناصر مقا محمد ثاني مقا خيا مقا نباخيا محمد ثاني بر سامي ام سونتاني اني دا اوكي محمد ثاني دا مقا خون توكوليتي غافت عليان دقاني رفوجي مال ورقا بورتا محمد ثاني دامي اني سان امي غدان ايميجريشن ني خلطان سو اني محمد اميو شانكيفيتلا ابان خيا خاميو شانكيفيتيت اوكي شانكيفي علي سريتي ان فكيني هورين دور رقبسو غافا قلن قوس مال استيما ترتي نما كني ساندول دغيسي يا علي سري خجام ابان خيا خشانكيفي علي سريتي يا علي سريمو وهدو فيرماتي دي هو كوان اديرا سان سيغلين سو سامي سانتو امي اني سانتو امي سو مقام خون توك امجريشن امغزين امفيل ادغا مقا تاكو فيلچون قبا مقا خا خوتي يا ممنابر محمد خوبا باسن سامي خوبا غدن شانكيفي مال خوبا خوبا مقا جافاتي سو خيسان في لدجتو قلالين خامي سامي خجو الف مغزي باستو سامي غوت اتس لايك مقا فرنجي وي فكاتا اي بي خاتين انو سام في اوبليين كيا مقا شانكيفي في لتهجرا اميو في لتهجرا سيغلين كانن بيكون وغاني داف كان حرج قرار قد سي غافدي كان في اديركي شي شانكيفي في لي اديركي اباكي جون اباكي بو شانكيفي باجيغله تو ماول فادا ابا اكامي ماتي اكامي كي ساكاتي بات نمنا كبروف جديت تكالكالي كاس ابا خيا هي تونو مغاري اني غارو مينا اكان قبونين بيخا نمني لي نافيما وانين ان غدو رتلي يرو غري لايك من اركاسي غلين ابا خيا رافدي غارو مينان وغاد بتشوف akuma atu beetu kanada khe nor zamerika khe satti ni be kama ba yana makama kate na mahittu garida support na goda ba ye haga matini qabso sa tagegesu chur tu majra ibni haga ba isedu isuma barasa na tijiru eye kanana mon nakasa mbarani fi abba kame kate qabdu harmen ke illa kuma kana sane sirrit wanam be kuf waye matike tira kai nase namon nimbe nakasa mbara namu achi ol buke waaso tontane qiya qabsawo ta duri khase ni be khan baqa maqa kha kho qiya qofado wono nam heddu be khase chum nam ne du nam be khubeta especially yero garagara nam ne khenya hogu tiqesho sitti mufates wan sirra fe'u tujira wan amantisi ofedan sirra fudatan enyuma khaiti sirra mulqan وانا كسيت دو ارغني رونا وانا كسيت دون رغي هجران غرونا من دغتي نبي خماتي اباخ يا بني بها ارمين كي مور كوميديان يرمو او يا سيريس وانا دون رغي ني بيتا ولو جچو دور هيمبي كم ولو جچو اما ربي كن رو مطر غافن سربو دور جلقبو بيكوز واني دغاتو ريماتي خيراتو ريدون تي ابيوس تاني جرا غافار اركي جرو انا دائماتو خنوم انجچو وان مفكين يفك زين سربو ولو درغو او جرا ما ريتين اما سرو مو جتي رفتي جان كافاسو كانو ما دكيتي راغين اما سرو مو جتي رفتي راي غزين درو تيغري ور جوسين دبو سوتا سوتا نمن خينيا وابرا سو تشالنج غوتا خي سو كنافات يرو باجي سربو ولو سربو دچو دوار ما غما ها دكيتي سرباو خنين جلقبه سنين اي سنو مان سبي ولو نرو مو سربو جون جلقبه خنين جلقبه ومت ولوس برباد دتي رو باجي دوبي ساتورتي سن اماكيت وجوا ولتقبات وفجر ايغا ساليا سربوتا باي دانس بينال بما باي وجتتا بي على كانك ستس وجي اد ادارت باي رتير مانيرا اوسوانا كان كوميونيتي كان دابا بك باي دني ولي ولس نير اكامر غربيات تقال تيمو غرا انفستمنت تقجيل تيجر تمام مغدو كنا
fuula Facebook ira targeen jira hotel five star way nu jara jirta ya mali fi hogu biyetti hafnus wa mali miti dufne if jijiru qamna hawasa khayna jijiru qamna biye khayna khaysati wan bay e wan barbaach sutu jira tokko tokko khayna khaba huqa so biyalat heddu turre hoji achitis hojjanne ni beita restaurant ira hamma taxi wo futul jara nafne barra today business ana bude e sanu dalale jira jachu hoji gari khan ira wan heddu ti demne mo gafa fula gama biya defannu ni dufne ni lalle akaduri miti khaysa tenyi wan heddu jachu dandenya biya khayna ma khanaf hojin khuniga ifis jichire olla khay sabakhe waan hedduwaan hojjettu jira investment irratti achirratti xiyyeeffadhe ani yeroon taa'u kana callisee taa'an ture namni hedduwaan isaa taa'a turetti fakkaate chaalenjii hedduu jira san tuna tursiise malee ani yuusuma tanatu namoota baay'eetu investimentiidhaaf dhufa biyya alaarra baay'een isaanii tuun milkaa'iniif waan qaban hundaaf hacaasanii achi ol deebi'u ati akkamitti bulkoofte dhugaa kaayitti hamaraatee kararra deemullee argian kan waan qabu fidee fitee nama waa kadhatullee argeen jira kana ka argu nu qofa diyaaspooraa qofa arga beekkadhu na wanni jiru biroocraasii hamaa jira biyya keenya yeroo gari gaafii nataa waan bareedaadha kaastee yeroon itti eeggachaa ture beeytaa ana qofa osoo hin taane diyaaspooraan walitti qabamee diskas godhuu qaba bakka itti mari hannu mafkeenyaaf diyaaspooraan oromoo jechuudha. Pilaatformii qabaachuudha qaba an waan akkasiin argine sunis irrina tokko infoormeeshinii bakka irraa gaafatullee hin beeku namni keenya gizee alaa dhufe konfiuushinii keessa galee osoo waa barbaadee gaafatee baruu yeroo dheeraa nu gubatti ni beeytaa ji'a lama yoo fagaatte ji'a sadii lama miti ka vaakeeshina yeroo hojiirraa see kanan san dabarte jennaan achi hojii dhabda rispoonsabilitii meeqa qabda waan hedduu tokko jira asitti hubatama wantoonni sadanna anamo kutadheetiniin waggaa afurii ol gizeen as taa'u nin hubadhe beeytaa tokko obsa cimaa sifeessa biyya kana keessatti wanni isaan beekuu qaban hedduu obsa sifeessisaa hara biraatiin immoo yoo danda'ame maallaqa guddaa sifeessisa maallaqni irra guddaan ka hojii ittiin eegaltu miti. Kan spendii godha ol. Bakka kan spendii godhu turraa kaate hojii kee raawwachuufu jechuudha waan dila tokko jira anaasitti waan jechuu hin dandeenye kanaafuu bakka biyya kanatti qarshii dalagaa yookaan nama qabaachuudha kana sirritti qoratanii yoo akkas hin dhufne namni ni maraata diyaaspooraan keessaaf oromoo prodaaktiif miti biyya keenya gizee dhufe saksesfuul in ta'u dafee. Akka nama biraa gizee ilaalle garuu garaagarummaa qaba. Dheengadduma haasaa keen qaba guddutti. Dheengadduma kana istiidiyoo kana tureen gara galgalaa aduun dhiyeennaan bahuudhaa fi hiriyaa kiyya tokkotti bilbile. Hiriyaa kiyyatti bilbilee si jirtannaan Friendship Parking jira maaltu jira jennaan hin barree har'aa muummicha ministeeraa fi adde Adaanech faatu dhufanii warra biyya alaarraa dhufan dubbisuudhaafi naan jedhe. Nan si waamne naan jedhe eenyuutu naan dhageenya hin jedheen mee waan hundumaaf qottu naan jedhe hiriyaan koo kun nan naqe gaafa nachi dhaqu akka carraa ta'e muummichi ministeeraan turre adda Adaanechitu turanii obbo Dabalee faatti turee garuu achitti kan hin arge oromoo nama shan duwwaadha akka jirutti abashaa guutee jira maanni kun jedheen deebi'een ofuma kooti dhuguma warri mootummaatu. Ijoollee keenya barbaannee waamne moo rakkoonsaa eessa jira jedheen qorachuu jalqabe edaa namni keenya tun dhageenya jarri abashaa wal ijaaranii jiru warri biyya alaatii dhufanis murmurattis wal ijaaranii jiru biyya keessattis hojii hojjechuu irratti wal ijaaranii jiru abaluutti dhufa gaafa jedhan kan wal guuree dhaqeechi taa'u isaan namni keenya garuu balballitti cufa infoormeeshinii lafa argatuun qabu kunimmoo maaltu godhamaa jira jedheen nan yaade diyaaspooraan oromoo biyya alaarraa dhufu mootummaa wajjin akka hin jirre fakkeessuudhaaf. Waan godhamaa jiru jedhee shakkaa jira kana gara fuula duraatti mootummaa irratti hojjechuu danda'a lammaffatee immoo investimentiidhaaf namni baay'ee dhufanii gubbaa miti rakkoon jiru warra biyya geggeessan wajjin yoo dubbatte taate waanuma si keessa jiru sittaasa'u isaan gara gadii garuu miila namaa takaala akkatiin sochoone nama godhaa jiru wanti kun gara fuula duraatti akkamitti nafa ooyiru. Rakkoo guddaanu atu amma argitee deftee beekanu rakkoo guddaanu ka jiru gadii kana jira. Gubbaarratti yoo hiree argattee or connection qabaattee rakkoo kee himtee right away solve sii godhanii beekne
garu jala kanatti ukamama wani reportu godamu wambrati akan argeti nuti wan khaysa demnuf argina sigalemi khaysafu wani nagdi si somal beita maga yero service u mataralalu heddu khojata jiru dargagota e rojachu e rolen heddu tuni waga torba kana qabso dabarte khaysa jolle hirira ba turte raheddu bekkadu sanumatu hoji qaqabate gafa morman san mirga hawasa khaynya ummata khaynya hoji argachurati khabajamurati servisi tajajila barbadum argatu walqitumma sabakhana jeeti dollen tun qabsoite turtemi arayro hojirra dufangaru cinqi jalatan jurtu sitti mundando wan uguna kana joana mariski fudadde sitti nima khana jo qofaf cunqurfama biras ragagefa magan rabbuma nandebisini biro hedutti injachu jira dugan sifi manna مالفي درغغون وان كلي سرترتسن ايران فتي ات ليست ميرك امته اسي بكدق خن هندتي ما فين تجاجل غبار ابر بنمي في جرا امته خي سن غرغارا وان اكنا غولا وان ففكوتان دلغينا هيني رارسينا نو ايبل نمني هندينو ولقطمت بيخ ابا قبينيا جرا هي ساجرا نمار رفتني نما خنا يو نما اسا غرغارني خاصنو motum ma khana dura turay akasti sabasa gutti sa turay ummat khayna khamata gqabate hindabarefif hedun asjalajra biro hunda khayso demte hoggan sajra hoggan sawajra mal gurgudda khana khana gafa achide ite rakon khay hedun sifuram argenjra because of them ani turulle hojin khona afsirata sirata khanin ufef jettu khanafu ha ittiyadamu خارج ديسبورا تين مؤقتو جتة يرو هدو إنفتيشنين خلوه واجرا دافتوريزمي واجرا بريزيدنتي أكاس كسر رافع زي سعنتان أكاسي جرو سيفوفا. غرو أني واجرا ديسبورا بكبو إيه وان نافيره هنگارا مبي يرو تكمو كنا دلنا استرو كنا تكمو لما يوفا قاتل خاني يادلو خنافو هوجي برباش سخونيس واجر نجرا دايركتر نيكابنا اكسمتي واجر خرابولي خناقا اوفيسي دياسبورا جولين اتشي هوجت تنين انوبيخو نجرني غرو اكا جرابراتي اكتيفيتي سغنتا هدو ميديا راتي اركينا يو هيري نما ولببيتون اكستي تيمالي هنجرو سو انيرو توكتو كومالي جيني يروني فغافدو ارغمني غبرا سغنتا كنا غغي فموسا تو مال هيا ممو هاتو اكسبكت غدان اكستي فكاتا انغزيلالو غرو اسجل مونجرو مال فكاتي انا فيس غافي دا كون سراو مقا كون سراو قا ايه مال فونتن اكبدو فميتي اكسراو بربان غافني ديو دوفي كنا وامتي مو متي منستيرا غدانين نموتو ما اورومو غرا سديتي اولر غيرت يا تو كون كاولين سغنتا نكسي غافو قباو غرو نجرنچ isan to daku dibemiti wa miche sana frote ndufani information illa fararagata ninjiru namni kararra siqajelchu injiru gubarra ka namni ke nyojjo to barbaru biyalati namni do fenduman guma ak tokko jiru ka war butani dum gurgurani kan deman kanin mo sirritto ji ke sajra ne mutanno ji qabatan kana hawasa sanati fojjechu barbadan warra kanat balballe cufa majira kanafi karafula durati nama heddu dufa bar an arganjira mfkenyaf akumo walbeenu nama nor america tan akka walistotatti bakka heddu ande mf connectioni qabna online ira yero era turre achirranis nama heddu beena nugafatu ama nama heddu jinina sawala biya halo jimal nagafatu heddu interest qabu ni dufu hokku ufani mo kharade manin bekhani biyala yo lalte jiratu information desk jira everywhere you go parki to ko khayse yo sente bakka waga fatu jira mal tu jira namni khayna kha ala jiratu wana kasi bare jira so hoggu ufe tokko namni khayna heddu kha afan amaram be jira wajira federal ay to garagara le dake e salle khambini jira
Amas nama wandu bisne jira diaspora ayro jennu bar hundinu wahbe khani maljechumiti ni jirami so ummata khana hunda ittiadame yero diaspora ndufe airport irabe hojibiyati fatahu halabiya wanbaru feduhato e garamdi muqaba malgodu qabarati buwan inni barbadu bakka information irra argatu office tokko ifan ifatti beku qaba diaspora wanin jiru embassy khayna kana kana jiru adda fa goda na machu majiru tu wanti argata garu online idan lalani mal jani platformi wehi tokko biya khaysatis online gubaratis umamu fiqaba diaspora information idabun heddu as khaysa jora jira khanamni nu bannef khamotuman hin hu bannef baye tu jira baye baye namota dandeti qaban khori qaban fanni biya sanike to dichu barbadan karan chuchufa karatu ratti chuchufa meje akuma motuman ne royero ti bar afira goda kotta wajjeda ide garu information in injitu la fada kum beku nu yuwa mo fulli kayna media rajru fitu do to kotoko namminu afere de adebna male amma adakuma dette biya kana dige ergad no feyadi lamita ko kotu do ka sena njere beku ijo ledu ma farra da genna ka ofi ko ti garu wan dimmi oromo dimma ko ti wan jeru ban ni barbanne e barbanne danna kun sirachu ka bagara fulu durat oji silajal kamne tur te qoshira toronto ke set wan oji cha turte artistoti acci turre wa wal fakkatu ma hoji cha turre doctor ali birran restaurant ka bature elemonitane qamaritane atitante anis magala bratitinan hoji baye ke setir mateta aga hospital ke sojechu taxi ofu wan baye ojet medu dubatti devis te gaf ilaltu mutanno sana mogarabi yetifdeta amma tokofa sani olitin hojjechu barbaada ma investmentin ani hojjechu fiade yaw namo tabaye hojibanu fi amma achiti ifi fojjaneti ifjirachisna hojjetan achi restaurant yo dubanne qatarru nama jaha kasbiran kutu mitire asitti garu yo tiqate nama dibashan if hoji umata khenya hojiban dibashan sanjala mati me qatu jira biye khenyaf bu amali qabwan je sadar kasani olitti amman khanin asti qarra qojiru jechula experience achirra qabu fidadde dufetin jira fakkenya famani wan takataka confidence akafitti horu khana gode biyala turun khiya achijirachu qofo sontani wontonin gogodo amma gafa isin taxi oftan taxi le umarratti sanu osfon calgary jiru ati grand prix galte taxi ati elemo ero hojjetan information agagarin dagi ani rosan toronto ragodani restaurant in toronto ture club restaurant then calgary tiro galu bakka callisa barbadeti matan owe ture toronto tanatu wahtu dabarsini so bakka calji amma magala cowboy wani wabiye gabareti biye gaza qotani basani fi khana khana namni fi gedelago biye phone qalani amas adunya europa tan hunda gabdesan brooks nanno sansanin qoradde qarati fis gari acci yoron garu jollenti yas gurguddata jirti toronto mo wan hitu jira worre ma jamaica mal khaysa guddanne mirenuti wan hama bae jeni sakkanu rabattu feenu acci gale qarati tinde be jechu oson akasijru yoro mana qarati temtu kashin sigal unjiru tishin fidan akhafalte qarata liqis rajra then yoro qaratin qufamte ture gafati dufte calgary bakani dake grand prix khanati bar taxi gudalagan dollar kanakan dabe tu bisi daga bakab gaza bahumi baye bisi hay malifin hindale ini ada jon dem nun jette bar mana khaytun ture ba bati me kam mana khaytur garabati sadit ya rumeti jechu achi ture achira elamo wajin ture achira khopa gare so heddu wan hojul fata achi mudadon to kusum dete ture ga yaro sar yaro taxi of sadame galgala gize club ni samal ture sa club to ko kha o wa to rock city ya samale khabrat ko jira forgot club san halkan halkan dalaga qarshi bayen achira gala namni guyya dalaga halkan ni sodata halkan din sodata ne kai ani halkan ma khana dalaga jim night shifting dalaga atis nighty dalagu turte kay ture hu mi atis ani taxi nim bitadde yar dufe ergasi bitatte dura kan ko fa turte al business wan an qabo fi al business dalbi yar be so yoro khana saafeti oftati ana ma halkanin nin ofa
جزية تكتك جويا إنهن دلقو ريدو هل كان خنا جزية دلقو وني جولي أدي تكك هدو سخرانة نيتي درجة قوتها إيه فود يا ربنا خاصي ديم نانجان ديمو غاني بيتكا بربري سبراي جنة ما نكنسن نكبات تامتي سيلف ديفنسي أما سنين كبا ماكينا خيسان جولين ديم جزية تونين ديمي دابي نانجان ماكينا قول في نوخل نبوي جان Gizen iyu already radio hun dibar nadageysan as soon as you arrived jollen is gabute walitti figa turtani bar already police hin ufe gibbin umameni wanin god wallale makina khase itin itin figa jechu tokuma gidara matta sufkan spray bay kesani tibu ani khara deman wallalani mudanno khabra tokko tumo jira sale yero darga gumma turte tokko makina policy je hatte den tokko ya bo argemi isa qulfi dise demo jina agarte te khaysuman sin ana mana khaysa wallole arami ala mukhajala tawu adu afani sin deku mu bo dar kamana gama sin namar sani نادى أفسسني كم أوت كذا سنجاني شيء سجنا نجيس إلى فرة يا دتا ثانان رجع وامبا يجرا نمنكم مالك أديرو ناتشوف مالجتشوف ونقول أجروسي